Wanni dur dhoysa dalagan, wanni silaa dhokatanii ifaa dhaamsanii dalagan, jaarsaa jaartinuu ka halaal sunuu beeytanii mi kanummaan halaaluu kanaa fi ati keenya kan nuti beeynu sun mana seenee ifaa dhaamsatee akkasii mi maal jettan ni zigaaltani miskiina wallaahi kabajaan sun Kabajaan akkasi jirtu sun zeeroo taate. Ta fuula adurree tunis waan birollee wallaaltu badii ni beeyti du. Katabinaan si himaa kana. Hin dogoggorin. Immoo magaalaan maqaa xaasaa tani bira dabre tun amma. Gujee fi maal jettanii tachaan sunis. Ee miskiina wallaahi. Tunillee yoo maallaqa illee dhabde waan beeytu ni beeyti du. Namni asii dirree wagayyaa'u Silaa maallaqni jiru badii baree nutti hin galatu. Dubri asii gayyaa'u bala shammad bala gammad gaaf tokko sii meemi asitti. Bala shammad dilli dubraa dardaraa kaasiin gayyaa'u kun biyya naa beekaa beekii arshiin takka hin jirtu. Wanni takka hin jirtu. Bala shammad balaa shammadee galatu. Badii shammadee asi galcha. Akka nama salaxanee fakkaata yoo namaati. Inni immoo baabura hadiida gad lakkise ta'ee gale ofiifuu kararraa qaaree. Ijoollee tiyyaa teetii beek ka biroon se'in. Dillee siin Jabuutii gayyaa'u kaasiin karaa Somaaliitiin Yaman jee yaa'ee ala dhume kun silaa abbaa ilmooti malee rabbi hin galchiniin ja'a. Laakiin abbaan ilmoo akkas hin jiru. Cabxus hokkoltus bolooqa taatus habeellaa taatus ilmoodha. Maal jettan? Ilmoo akkuma rabbi isii godhe haa taatu haa jiraattu. Gaarii fidee dhufan se'in. Namni shaqaxa dhabe waan biroo fidee dhufatu. Akkasiin hadaaran islaamaa laaqamtee qaanyiin fuudhamtee zigaala wanni jedhan fuudhamee intala tiyyaa fiitee namni tokko nibraa kana jalarraa qabatee itti haasawaa yoo asiin ol dabre Naafi ati akkanuma na haajii bullee malee afaan lama nun ta'in jennee oduma agarru akka nama hin garre, oduma beeynu akka nama hin beeyne, odoo keesni keenyi keessi kun nu waqasu dinnee bishaan irra dhuyne. Gaalli biyya oole fakkaataa jenne. Amma kijibaatiin jira. Na gowwoomsin, na gowwoomsuun fedhin. Ba dhugaa sii himaa bara. Na gowwoomsuun fedhin, nama biroo gowwoomsaa yoo feetan. Akkana mudanneen jee akka abbatti. Ofirraa ilma keenya irraa ija qabanne, intala irraa ija qabanne. Wanni reefu ishee hin himu. Zabana dur ati beeytu. Dubri manatti ulfaawe. Hangam takka hamaadha ni beeyta. Fuudhaa heeruma qabaa namni guyyaa san. Warri maatiin sunuu fuudhaa heeruma qabdi. Amma yoo akkamitti ilaalama namni? Ilmuma Rabbi namaa kenne hin ji'u gariin namaa faan Rabbumaa badhaasee barka ji'uu dhabamu beeke. Akkuma Mariyam san isaa wallee Rabbumaa godheef ka ijoolleen gandaan dhabamuu siin jee. Waan gaarii himee beeke isheen kun Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Waan yeroo tanaa hime isheen kun ka imaama khutbaa godhe waa lamuman irraa dhagaye. Yaa dargaggeessa keenya, namni hoggan laalu akka jiru dargaggeessa. Zamanni isin keessa jirtan zamana fatanaati. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala, ammoo ana gowwoomsuu hin dandeessan duuba. Akkana wakkanaa ni beeytanii ijoollee. Ee miskiina. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala duuba. Ana faa gowwoomsine jettanii wayi kajeeltanii maraattan malee. Hin kajeeltan. Yeroo irra hamtuu yeroo keessa jirtan isin. Duulli sammuu, duulli miidiyaa hamma fedhe ala kana gurbaa kiyyoon ala kana bahuu dhoorke. Hamma fedhe intala yoon hin bahuu dhoorke. Mana keessa taa'uu hin dhoorkaa? Hin dhoorkitu. Mana keessa immoo Ni beektanii mi? Kanaa jira. Kana keessa waan jiru jaarsaa gammoojjii bu'ee kitaaba hin beeku, akkanuma kitaaba quraanaa argee babbanee, ah way waan nu afatu, waan nu afatu, waan nu afatu jee jedhu. Namni ilaalee kitaaba beeka jeeniin jaarsi hin beeku ayilii qaba. Ayilii turma beektaa waan as keessa jiru. Yoon Amma namni isin sobdan ni jira as keessa. Hanga feete intala manatti dhiyootti qollofte yoo qalbii isii diiniin hin jaariin waan haasoytuun as keessa. Yeroo hamtu moo hamtuu miti? Maal jettan? Hisaaba irra hamtuudha ta'u. Maali falli kanaa? Qalbii namaa diiniin jaaruu, sodaa Rabbi irratti ijoollee jaaruu, sodaa tikni humaa namaan godhu. Hoo hiitellee mana poolis xaabiyaa geessee hiitellee hogga gadhiifte isin gadhiifamte ta'u. Ulee fuutee nama qo'aa oolulleen hiikaa miti. Abaaraa oolulleen Rabbi hiriyaa tee jalaa si hambisu, Rabbi qarxa na qaanyeessitee Rabbi si haa qaanyeessu. Hiikaa hin qabu. Uf hin jiggin. Ijoolleen amma waggaatti abaarsa eegalte siin jetti yihudu. Kana kanaaf yaa kabiira kiyya yeroo namni abaarsa sodaatus yaa boo ijoollee tana, yaa kabiira kiyya, yaa sheekoti, yeroon ijoollee tana qalbii siiti fi Rabbi walitti hidhaatu. Mana jiraattus ala jiraattus akka Rabbi ifirraa eeydu, akka Rabbi sodaattu godha. Intalti dubraa akka Rabbii sii sodaattu, akka Rabbii ufirraa eeydu. Kophatti illee, nama wajji illee, warri keenya na argullee na arguu baatullee, tokkichi na uume na arga jechuu akka beeytu. Gurbaan badaan gizee hunda ni jira. Kitaaba irratti hin arge. Gurbaan badaan intala nagaya qabdu hulaatti cufee badii dalaguu yoggaa inni ka'e, yaaboo sodaattee rifatte duuba. Namni nun argu, maal sodaattaa jeen. Rabbiin nun arguu jette, namni nu arguu baatu. Intala tana barbaannaa beek. Intala haa ija abbaatii fi ulee haadhaa qofa sodaattuume. Intala Rabbii ufii sodaattu. Inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii. Gizee rubbuun tee hamtuudhaan kophaa si baate. Kana bakka nam tokko sin agarreetti lubbuu teetiin lallabii, waqul laha inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii. Ka dukkana uume sun na arga jiin. Hogga ruuhin dukkana jettee dukkana dayatte. A'aa, ka dukkana uumeen nu argu jira jiin jechuudha. Kana dargaggeessi kiyya wanni fudhatuu qabu. Dargaggeessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessa boru Nabi wajji caayaa taa'u. Rajul dargaggeessa shaabun nasha'a fi ibadatillah. Ibaadaa Rabbii keessa guddate, kabaja guddate. Rabbiin irraa ajaa'iba jee kan laalee dargaggeessa diin qabatee uf qabee deemu. Azaaba kana ofirraa cuujee deemu. Rabbiin irraa ajaa'ibe jee subhaanahu wa ta'ala. Dargaggeessa san barbaanna. Kabajaa diinsaa eegu, kabajaa uummata isaa eegu, kabajaa abbaa isaa eegu. Haala walitti diigame kana keessatti akka baaqilaan osoo hin bilchaanne boqqoolloo shuumoo affeelamte keessaa baatutti. Kana bokkalaame qawwisaa janiin himi, qawwisaa ni beekta. Akka qawwisaan shuumoo keessaa bahutti balaa tana keessaa dargaggeessa bahu, boru Rabbii isatti biratti badhaasa fuudhu san barbaada. Fatanaa jechuun bakka mana barnootatti fatanaa dabruudhaami. Fatanaan fatanaa ruuhiin waan ruuhiin jaalattu bira dabruuti. Qabxii bareedduu fiduu jechuun naamusaa fi adaba keessatti qabxii bareedduu fiduudha malee qabxii mana baroodatti fi mana barnootatti fiduu qofaami beeku. Nama naamusaa fi adabaan badhaasa fuudhee irra caala nama qabxii bareedduu fuudhee amalli isaa zeeroo irra duuba. Katabinaa si himaa kana duuba. Kana wanni gorsi reefu kun adaba eeguu nu barbaachisa. Naamusa eeguu nu barbaachisa. Kabajaa qabna. Ummata naamusa qabu. Ummata tika qabu. Ummata kabajaa qabu. Ummata ulfina qabu. Isaa fi dhiiraa fi dubartii jidduun hariiroo fuudhaa fi heerumaa qofaa qabna nuti. Hariiroon saahibummaa hariiroo faranjiiti. Katabinaa siima faranjii wajjin ka'in boru. Hariiroon dubra kotaasisuu hariiroo faranjiiti. Hariiroon osoo hin fuune harkaan wal tuquudha hariiroo faranjiiti malee ta islaamatii miti. Hadaaraa islaamaa bareedduu san diiganii hadaaraa zinaadhaa, ta kijibaa, ta cubbuu, ta sakraanaa bakka kaayan. Gariin keenya jalaa owwaate baaraga dammaqa seeye, ijoolleen teenya gariin. Ummata baarage dammaqa seete. Kanaaf kabajaan nu jiddu deebuu qabdi. Sodaa takka malee dubbachuu qabda kana. Ulfinni nu jiddu deebuu qaba. Kabajaan dubra irra deebuu qabdi, dargaggeessa irra deebuu qabdi. Guyyaa fuudha keetii eeggadhu, sabbarii qalamaa fi daftara kee jabeeffadhu. Saahiba dhiiraa fi dubartiin godhin. Saahiba dhiiraa fi dubraan godhin, hadaraa dargaggeessa kiyya. Dabtara kee, qalama kee. Guyyaa fuuni kee ga'e Rabbi siif laaffisa insha Allahu ta'ala. Karaa tokkicha kana, karaa fuudhaa heerumaa, karaa tokkicha kana Rabbi nuu godhe, karaa dubraa fi dargaggeessi itti walit dhufu, dhiiraa fi dubartiin itti wal qunnamtu, akka ummata islaamatti karaa fuudha fi heerumaa. Fuudha fi heeruma hannaatiimi. Abaluu har'a fuudha jedhanii gandi xiqqoo qabu guduunfatee walit dhufee ilililili jee. Khabiirri annikaahu sunnatul anbiyaa wa fi'lul atqiyaa. وجنة من الفحشاء وآداب من رب الأرض والسماء يجعل البعيد قريبا والأجنبيين نسبا. جد أجل جويفت لبانة الربوسني خانة خران توكيتش خانة مسكينة والله توكيتش خانة namni hundi beekee halaal guyya qalan ka jedhan galfate jedhanii mana galchanii fi haay kana guyyaan fuudhaa heerumaa hanniti hanniti ooyiruu amma gizeen tun qonnaami maal jettan nama waa qoqqotaa miti xiqqaatullee namni tokko yoo daangaa namaa dabree wasana dabree ooyiruu namaa qote maal jaama maancaan mataa isaa gubbaan jiru maal jettan duuba kan intala namaa ganda keessaa qotu kun maa takkaa maancaan itti hin dhufin wasana jimaa fi bunaa fi ooyiruu eeyde wasana maatiidhaa halaala eeguu dadhabde ooyiruu wasana yoo ta'e har'a takkaa nama dirtee takkaa diramtee wanni teessa mana hidhaa rabbi sitti hin fidin sanillee yoo haa qabanii si darraasanii abbaa maamma rabbi sodaadhu jedhanii dirqiin si galchan achi maancaa kakkala si akka hollatu mana si diigamu immoo irra kaa'anneen miskiina wallaa ee miskiina ee salaatte ee waa qaraate waa salaatte eessa jira kanni guyyaa diinagdee ni lolta guyyaa sharafni kee diigame guyyaa kabajaan si diqomte humaatii miti na sattaraa na sattaraa jettee quluu allaatti itti qaraata miskiina wallahi meeshee abalu yaa mahaa na sattaruu jedhanii sattari maa sattari sattari maal si sattara namaan nama sattara si argaa barka satriidhaa sun akkana jiruu nu diigamte jiruu tana deebisuu qabna balaa qaqal'attee deemtu dura dhaabbatu jibbe roorroo jechuu qabna Sheeyni mudhii isaa jabeessuu qaba. Darasichi mudhii jabeessuu qaba. Odoo naa fi ati gaara gamaa sana kaafnu magaalaan buqqaatee dhumte. Miskiina wallaahi. Ee darasicha kiyya wallaahi. Yaa darasicha kiyya. Waan qaata Sheekh Muhammad Asafaan Rabbi umrii haa dheeressu asiin qarree tanaan gaqqaarsan karuma karaafi. Sanuma darasichi yoo har'a jalan fiiga jee duubaa gandi diigame. Yaa darasicha kiyya gandatti ol deebi. Hadraan dulloome bakki isin itti irraa itti wareertan sun wanni dulloomtu ufiifuu. Ammallee akka horiin horiin hoggaa citaa dheedu bakka horii cumaan horii itti dhufe ta citaan mayrellee itti gadoodatu. Ta citaan mayree hammana ga'u bar bakka cumaa san citaan isarraa mayree haamuu ta'a bar bakka oduma citaa dheedu bakka san hoggaa argee fuffuunfatee itti gadooda. Horii taanaa nuti. Dachii goggodetti hin gadoodin asi bakki diigamaa jirtu gamana deebi. Akhlaaqa naamusa adaba hayaa islaamaa. Alhayaa'u min al-iimaan. Alhayaa'u min al-iimaan. Hayaan iimaanarraayi. Kabajaan iimaanarraayi. Namni hayaan biraa fuudhamte kabajaan fuudhamte. Namni badii zinaa dalage iimaana biratti hin eegin duuba. Hayaa guddaan kun diigamnaan iimaanni kute. Kanarratti haa deebinu. Ijoollee xixiqqoo irraa kaafnee nama gurguddaan dargaggeessa kanaan dargaggeessa kiyya kan amma itti haasoo kana inshaa Allah Rabbi tika isaatiin dallawa isinitti haa jaaru. Lamin jette moo kam? Balaa dachii guutte tana shamarranii fi dargaggeessa kana Rabbi dallawatti naa haa jaaru. Karaa nagayaatiin Rabbi bultii isaanii ta ulfinaa ta kabajaa san Rabbi nagayaan isaanii walitti haa fidu. Kana wanni irratti cichuu qabnu oduma yaanuu osuma uffannee yaanuu keessi akka qullaa nun taane oduma nabi himannuu akka hayaan dhabne osuma diin nabi himannu akka kabajaan dhabne kabajaa tanarratti cichuu qabna. Manguddoon usuu hin qabdu, sheeyni usuu hin qabu, dargaggeessi ruuhii qabu usuu hin qabu. Aadaa ummataa ta diigamtee ni lolanii diin diigame usanii ilaaluun dirqii sirriidhaa miti. Hogga san barakaanis biyya nuu deebitee diinii fi diinagdee illeen barakaa arganne duniyattis barakaa akhirattis barakaa arganna. Rabbi nu haa gargaaru. Tawfiiqni Rabbi nu wajji haa jiraatu. Rabbi balaa biyya teenya irraa haa qabu. Haalaa fi amala naamusa adaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaanaa nu kenne san warra tiifatu Rabbi nu haa godhu. Warra Nabi boodalleen san tiisee guyyaa qiyaamaa ragaa Nabi biraa argatu Rabbi nu haa taasisu. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله.